Maakii Oromoo bakka gammadde bareeddu intala jabdu intala Oromoon qabdu keessaa tokko kan taate Maakii Oromoo akkasuma immoo abbaa manaashii Ibsi Shaagoo lamaan keessanuu bakka gammaddanii bakka wal argattan siniin jira. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii egaa wanta haaratu jira. Ibsi Shaan Maakii Oromoodhaaf sirba baasaa jira. Akkasuma immoo Maakiin Oromoo maal jetti waa'ee Ibsi Shaan waa'ee jaalala isaanii maal jetti walumaan ilaaluuf deemna. Eessayyuu hin deemna hanga dhumaatti dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Nageenya Waaqayyo isiniin daganne akkam fayyaa jirtu hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii annagaa kootii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa warroonni maatii chaanaala kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuun gara maatii chaanaala kanaatti dabalamaadha. Akkasuma warroonni dursaa maatii koo turtanii hanga yoonaa nageessanii guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Warroonni immoo viidiyoo jala deemtanii arraba tokko osoo qubee abbaa caadaa hin baratin hin xumurinii madaamin bilbiluma wanna isinitti kenniteef warroonni viidiyoo namaa jala deemtanii nama arrabsitanii waa sabab jedhe qoraan mana kore hin argine seenaa ni takkaan inni laalaa jira. Takka amma na arrabsitee ofuma ishiitii illim jettee badde Senegalee anuma akkasii immoo viidiyoo abbaa fedhe jala deemtanii arrabsuuf mirga hin qabdan. Senegalee sinitti toluu laayikii godhi darbii siif ta'uu baatu bira tari bilbilli kootii abbaa fedhe yuutuubara kam jalayyuu deemtanii arrabsuudhaaf mirga hin qabdan. Yaada barreessuudhaaf mirga qabdu. Garuu arrabsoo garaagaraa jecha hin taane barreessuudhaaf mirga hin qabdan isiniin jedha. Dhaamsi koo warroota madaamin bilbila ta'aalii fooq ta'aalii tahaat jechuudhumaaf qofaa bilbila tachii itti kennitee akkaataadhuma suura ittiin of kaasurlee hin beenne nama arrabsan tiktooka irratti baratanii dhufanii yuutuubarootas arrabsu. So be careful. Me when I see you I will not leave you. Okay? You understand? Kanaaf maal siniin jechuu barbaade hordoftoota koo gara oduuttan darbee egaa Maakii fi Ibsi Shaagoo ijoollee ani baay'ee isaan jaaladhu. Dhugaa rabbi ijoollee baay'ee isaan jaaladhu. Maakii Oromoo hundi keessanis hin beektu intala jabdu yeroo kamiyyuu Oromoodhaaf sabaaf isheetiif quuqama qabdu sagalee taatuuf akkasuma immoo ijoollee homaa hojjechuu hin dandeenyeef hojiillee kanumtu ishee tokko jechuudha. Micoo xiqqoon kuni garuu hojii ishii sammuu ishii guddaa nama kamiyyuu ol kan yaaddudha. Egaa waa'ee Ibsi Shaa yeroo ibsitu Ibsi Shaa akkamitti ibsitaa jaalala Ibsi Shaa akkamitti ibsita gaafa jedhanii gaafatanii wanna addaa dubbatte dhugaa dubbachuudhaaf jette Maakiin dhugaa dubbachuudhaaf ani Ibsi Shaa rabbii kootu na badhaase malee jaalalli walitti nufinne rabbii kootu na badhaase namanani yaadutu yookiin immoo nama akkanaa osoo rabbi naaf kenne jedhee hawwuutu na qunname yookiin immoo rabbiin koo na gargaare kanaaf rabbii koo galateeffachuu barbaada jettee haala kanaan ibsatte jechuudha. Ani jecha isaaf hin qabu jechan Ibsi Shaa ittiin ibsu hin qabu jetteeti kan isheen deebiste. Akkasuma immoo Ibsi Shaan kuni nama tokkoon hin madaalamtu harki keessi fi allishii tokko kan ta'e allishii adii keessi isheetis adii kan taate intala Oromoo Maakii bareedduu ani hanga lubbuun jirutti siin adda hin ba'u. Warri odeesse yaa odeessu warri inaafes yaa inaafu ani gurra ittiin kennu jedhee kan inni deebise. Rabbiin keessan ammumallee waliif isin haadhiisu waliif sin haadhiisu umurii dheeraa
bara dheeraa bara jireenyaa keessan guutuu waliin jiraadhaa isiniin jira. Akkasuma immoo dursas isinitti mee jira warroonni maakii arrabsitanii safuu cabsitee ibsishaa safuu cabsee sirbaa jiru maal rakkattanii jedhe. Cubbuu hojjetaniidhaaf nuti ittiin gaafatamna. Ani cubbuu hojjedheedhaaf obboloonni koo yookiin firri koo yookiin immoo hordoftoonni koo ittiin gaafataman. Kan itti gaafatamu eenyudha? Anumaa jechuudha. Sirbinaa jettanii arrabsaa jirtu. Kanaaf warroonni arrabsitan adaba godhadhaa. Gaafa quba 5 keessaa tokko namatti qabdu qubni 3 gama keetti garagara siigalee. Kana jechuun maa'inni of ilaalii waa'ee namaa osoo hin dubbatin duraa of madaalii jechuu isaati. Qubumti kee yookiin immoo qaamumti kee qubaan kee 5 kuni gaafa tokko namatti qabdu 3 gara keetitti naanna'uuni waa'ee namaa dubbachuudhaan dursaa gara ofiitti deebiitii of sakatta'ii jechuu isaati. Maal siniin jechuu barbaade? Iddoo kamittiyyuu nama hin arrabsina. Yoo jechuu barbaadanii sinitti himnaa hojjadhaa sinii galee kun cubbuudha kun akkasii cubbuu keetii fi sumatti itti gaafatama. Cubbuun an hojjedhee fi anumatti itti gaafatama. Atamma arrabsite isaan wanta badaa godhanii ati arrabsite yaa jennu eenyutu cubbamaadha? Situ cubbamaadha jechuudha. Arrabni mataa isaatiin cubbuudha. Siigalee tokko immoo jiru ija shaffanatanii jechuudha. Ija shaffanatanii akka wanna bakka amantii kamiyyuu akka jaalatan. Namni amantii jaalatu, namni amantaa isaatiif kabaja qabu nama arrabsa. Ija shaffanatee fuula isaa shaffanatee ija takkaan akkas nama laalaa kan nama arrabsutu jira. Koomentii isaan barreessan jechuudha. Kanaaf maal siniin jechuu barbaade? Akkuma waliigalaatti yaada namaaf barreessadha. Garuu nama arrabsina. Mana kiyyatti miti iddoo barbaade jalattiyyuu nama arrabsina isiniin jira. Yaada qabdan garuu akka barbaadanitti barreessaa. Maakii fi ibsishaa immoo irraa gora. Jaalalatu walitti fidee wal jaalachaa jiru. Ganaa ilmaan 10 daafan ibsishaadha jette maakii wanna ta'eef irraa goraa isiniin jira. Rabbi waliif isaan haa dhiisu, umurii dheeraa jaalalaan isaan haa jiraachisu isiniin jira. Kanaaf hordoftootaa fi jaalatamtoota chaanaala kootii yaada yoo qabaattan koomentii jala kaa'uu hin dagatinaadha. Turtii hanga yoonaa na waliin taasistaniif guddaa galatoomaa. Galata guddaa na biraa qabdu. Nagaan naaf tura.